تزوجوا فإن خير الزاد التقوى أبوس كيف دا إرجالان سنكيدا صدى ربي جربي سبحانه وتعالى سنيو باتي رمضان خيسا وانتي باتي رمضان رتيف صدى ربي كهو بدل بليون يا ولي كيف فيني ويا المان كيف فيني بليون كإسلاما مال ملء إلا من أتى الله بقلب سليم جرب بليون كإسلاما إلا من أتى الله بقلب سليم نما قلبي كل لان ربي دك ملء ويا سفيني جرب بليون كإسلاما nama isatti nama ilif nama kafre bu'aa taate nabi Allah Ibrahim itu abbaa isaati bu'aa tatta Ibrahim ibjeelaale rabbi subhanahu wa ta'ala wayta Ibrahim ibjeelaale ol deebi'u abbaan isaa maal deebi'e bifa horaa isaa deebi'ee islaama wayta wallaan abbaa sana dhabe duba abbaa sana be bineensa fokkotaa kadhiigaan cuwame deebi'ee islaama abbaan isaa san bineensa miila afurii haqabe jechuudha santee azaaba shoroo isaa jechuudha Zero somana kana lam tokko fursiinja suhaab lam tisan qabu hangasan qabda ya isan fursuudhaaf hasu amni Israa'el ati jabbale intala bani Israa'el tanii fi umrii isiitu gumnummaa isa daleetu zinaa osoo daleetu umrii isiitu maayira fitte ziyaara fitte umrii guutuusin osoo zinaa daleetuuti tana gaaf tokko osoo ni fideemtu saree dheebootee bishaan dhuguu dadhabee eeloo gubbaa dhaabbatu garte inni hunne tokko mukiyyaa dheebootee rakkatee mijetteetti bishaan san gabbuutee kophe xiqqee baaftu sababaasiin abbalee yookiin islaama rabbiin dilii isii dhiisee fi jannata siin dabbalee ramadaana imaana waytisaaban gufee lahu maa taqaddama min dambika jabbalee yookiin islaama namtichaan baatii ramadaanaa salaata raawwii salaati jaabar salaata raawwiidha salaatee imaana rabbitti amanaa haalateen akkasuma salaata hundaa'u ajrii isaa rabbitti zaabbataa haalateen غفر له ما تقدم من ذنبك ربي نساب إسجا بدي ساعة يمكن رمضانا وانتي بلفتي وبلي وانك سلاما أتي باتي قطع غوتو ديلان فته سي باتي قطع غوتو بدي في معصية دتا فته باتي دبر دكتي دلي باتي قطع كسرات آرو بلي وانك سلاما دلي باتي مدران غوتي سر ربي سمانو بيبير رمضان Welcome holy month Ramadan Welcome Ramadan إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد إخوة الإيمان والإسلام موضوع خطبة اليوم تزوج ورسكن يا خارتا سن كيف نجا ما راس كيف تا باتي رمضان ترى حسن كيف نجا بلوك يا اسلام اكبر ربك يا سبحانه وتعالى تزوجوا فإن خير الزاد التقوى أبوس كيف دا إرجالان سن كيدا صدى ربي جربي سبحانه وتعالى سنيو باتي رمضان خيسا وانتي باتي رمضان رتيف صدى ربي كهو بنبي بلوك ربي سبحانه وتعالى قرآن خيسا ويتني فيها سو يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون يا ورنت يا منتن باتي رمضان صومنو دركم يسير غون جراجا أكما ورا مدراتي مال بنان لعلكم تتقون أكاش رب زداتني بي سنيو بلي وكاي رجالان سين كيدا إرجالان سين كيدا ما إننا نبلي وكاي إسلام سودارا بيوا جورا إتيان سو نبلي وكاي إسلام باتي رمضان غي سين كيف جورا ذكر را سين كيف جورا بلي وكاي إسلام صلاة را سين كيف جورا أكسم ما تلاوة قرآن كرو نبلي وكاي إسلام شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن رب سبحانه وتعالى باتي رمضان باتي سي غيسا قرآن بوفن يبلي وكاي إسلام رب سبحانه وتعالى سنبو باتي رمضان غيسا ما تنوى بايسا قرآن ربي قرآن سنكر أفرجاء ونبلي وكي إسلاما صلاة دان أكسو ماين مسكين يعيشوا نبلي وكي سنكر فرجاء أمنا مسكين يعيشوا لم تكن إيبو باسوان إرقما ربي عليه الصلاة والسلام مال جا مسكين تكون يعيشون جا نم تكون يعيشون
yeroo soomanaa kana nam tokko fursiisuu hin jaa suhaaba namtichi san qabu hanga san qabda jaa isaan fursiisuudhaaf ha suhaabni Israa'el irratti jabbalee kan islaamaa ni qaree zikriin godhe guututti wanni inni guyyaa san godhe guutu jabbalee kan yoo ni fursiiftee suhaabni siif deema hanii fi hasaatillee inni irratti jabbalee kan islaamaa saniif naa fursiisuun nama dheebuu baasan akkaan jabdu jabbalee kan islaamaa haati shokkoolii lamaan odeessite keessatti maal jaa hadiisni kun jabbalee kan islaamaa intala bani Israa'el tanii fi umrii isii guutuu gumnummaa isii daleeydu zinaa osoo daleeydu umrii isii guutuu maa rafitte zinaa rafitte umrii guutuu isin osoo zinaa daleeyduuti tana gaaf tokko osoo niifi deemtuu saree dheebootee bishaan dhuguu dadhabee eela gubbaa dhaabatu garte inni hunde tokko mukiyyaa dheebootee rakkatee mijetteetti bishaan san gabbuutee kophe qijjee baafte sababaasiin abbalee yookiin islaama rabbiin dilii isii dhiisee fi jannata siin dabbalee yookiin islaama sababa saree samshaan baasutiin dubaati irraan tana nama soomana qabuufaa abbalee yookiin islaama fursiisuu waan guddaadha sanii abbalee yookiin islaama soomarraa wanta fudhachuun keenya dabbalee yookiin sinqii fudhachuun nama faa fursiisuudhaan abbalee yookiin islaama haanaa fursiifnu abbalee yookiin islaama so'aa fudhachuu barbaanne yoo so'aa mindaa akkachuu barbaanne namaa yaachifnu erga sanii abbalee yookiin islaama turaa barbaayisa baatii ramadaanaa keessa nama fursiisuudha salaata taraawidhaa salaatuun irra dirqama kan abbalee yookiin islaama salaata taraawii ergamaa rabbi alayhi salaatu wasalaam hadiisa keessa maal jedham man qaama ramadaana iimaana wa ihtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dhanbihi abbalee yookiin islaama namtichaan baatii ramadaanaa salaata taraawii salaati jaabar salaata taraawidhaa salaatee iimaana rabbitti amanaa haalateen akkasuma salaatan hundaa'u ajrii isaa rabbitti zaabbataa haalateen gufira lahu maa taqaddama min dhanbihi rabbiin isaa dhiisa jaa badii isaa ta'eef dabarte hundaa obbolee yookiin islaama sanii obbolee yookiin maaltuutu sinqii irraa fudhachuudhaaf nyaata miskina nyaachuudhaan sinqii fudhachuudhaan obbolee yookiin islaama baatii ramadaanarra baatii ramadaanarra sinqii nuti fudhannu maal ta'uudha miskina nyaachuudhaan salaatuudhaan du'aa heddummeessuudhaan obbolee yookiin islaama atiin obbolee yookiin ilmis jalate aleeka biddu'aa atilee du'aa isa jiraata sa'aata rakkoon ta'e furamuudhaaf du'aa haala jira obbolee yookiin islaama yoo ilmaan dhabde عليك بالدعاء بلي وكان الدعاء سجلت لين صومنا هنا غير دعاء خلته في الراحة سلام أكيد مارك تورا بلي وكان إسلاما يوم مسكين ما سرتم دعاء يقولون سجل بلي وكان إسلاما وأنت سرجل مالي عليك بالدعاء دعاء يقولون بلي وكان إسلاما سرجل هذا يوم يبحث دعاء يقولون تاته فرمان سينسيب بلي وكان إسلاما باهين تم باتي خيشة بلي وكان إسلاما ركوته هند تيمته فرمان سيدو بلي وكان إسلاما rakkoo san ta'e timattee furmaayira ibira si dhuubee obbolee yookiin islaama saniif yoo niif cinqee adda addaa rakkoo dhibee adda addaa jira yoo fayyaa dhabde obbolee yookiin islaama baay'ee tana keessa kadhachuudha qabde ergamaa rabbi alayhi salaatu wasalaam maal jedham nam sadii du'aan isaa hin deefamtu jira nama sadii du'aan isaa hin deefamtu jira obbolee yookiin islaama takkaffaan imaama haqaan dalagu jira imaama haqaan dalagu duree namaa ta'ee du'aan isaa hin deeftu inni lamaffaadha nama afaan hin soomina qabu وإن إنسان ديفن جبلهم الإسلام إن خان نما ركعت جبلهم الإسلام ركعتا نما ركعتز دعاء إنسان ديفن تو دعاء ترب بلهم الإسلام ويا كتو سما أول جرتا ويتدوا سومنا فران ياته دعاء يقول بلهم الإسلام ربين دعاء تهون دني كبلا باتي رمضان باتي إذا رزاق في تربي نقولته دعاء نسي كيسا بوزو كبلا تبلهم الإسلام باتي رمضان دعاء نسي كيسا بوزو كبلا تبوز متو saleefaa obbolee yookiin maaltuutu nurra jiraata du'aa kadhachuudhaaf sinqii heddummeeffachuudhaaf arraan tana baatii ramadaan du'aa kadhachuu obbolee yookiin islaamaa ramadaana badheen gaddaa kutee jira obbolee yookiin islaamaa arraas akkuma badheen gaddaa dabruu deemaa bi'a yoo rabbi inshaallah taala haba amata dhufuutiin nu eegu yoo rabbi chinnoo waliin deemna garuu ammoo sinqii raafachuu obbolee yookiin islaamaa habadheen gaddaa sinqii waan qabuun kute ati ammoo arraan tana sinqii fudhadhu obbolee yookiin islaamaa sinqii ramadaan raafrachuun باتي رمضان عبادة قوتي ذكري قولون صومنا قويا قولتي قرآن قرأ قولون قويا قولت بلي وانكي يتزلام سبجد بيك يوم لا تنفع المال إلا يوم لا تنفع المال قويا دو بلي وانكي يتزلام سبجد مال خورين كي قويا خورين كي سبجد قويا ilmaan keessi fayyine obboleewwan kee islaamaa maal malee illaa man atallaa biqalbii saliim jedhu obboleewwan kee islaamaa illaa man atallaa biqalbii saliim nama qalbii qulqulluudhaan rabbi dhaqe malee
guyyaa sin fayyadne jiree obboleewwan keenya islaamaa. Saniifuu obboleewwan keenya maaltuutu nurra jiraata? Sinqii guyyaa buruuti farraan tana khayriyaa hojjennu obboleewwan keenya islaamaa. Sinqii guyyaa buruutiif khayriyaa hojjennu obboleewwan keenya arraan tana asitti namni yoo rakkate abbaa ilmoo gargaarti beeka. Arraan tana asitti abbaa yoo rakkate ilmoo gargaara. Yoonii fi ilmoo rakkate abbaa gargaara. Ammoo yawmal qiyaamaa guyyaa qiyaamaa namni obboleewwan keenya islaamaa wal gargaaru hin jiru. Laa tamliku nafsun linafsin shay'a. Guyyaa lubbuun takka lubbuu takkaaf himaan goone obboleewwan keenya saniif haa qophoofnu. Saniif sinqii arraan tana haafoon obboleewwan keenya islaamaa. Haadhaa fi abbaan guyyaa san waliin goonii beeka. Guyyaa san nabiyyi waa takka si godhuu hin danda'u. Yoonii fi arraan tana qaalii isaa goote jedhamte malee. Yoo qaalii isaa goote jedhamte malee obboleewwan islaamaa waa takka si godhuu hin danda'u. Akkamiin yoo ta'e silaa kana biyyiin nama qaalii nama isatti namanneef nama qaalii isaa hin godhe guyyaa qiyaamaa kan waa godhu taate hadiifi waa godhu taate nabiyyallaa Ibraahiim obboleewwan keenya islaamaa nabiyyallaa Ibraahiim alayhi salaam isaatu abbaa isaatiin waa godhu silaa isaatu abbaa isaatiin waa godhu obboleewwan keenya islaamaa silaa kana biyyiin nama isatti namanneef nama kafreef waa godhu taate nabiyyallaa Ibraahiimitu abbaa isaatiin waa godhu jira. Akkamiin jaan nabiyyallaa Ibraahiimiin abbaa isaa Azaar asirratti gaafa abbaan isaa taabota gabbaru yaa abati jee abbaa isaa kadhatee maaliif dhiibne waan si fayyade bu'aa sin keessoo jawuuni abbaan isaa si qaali isaa godhuu didee duba obboleewwan islaamaa gaafa qiyaamaadha. Nabiyyallaa Ibraahiim gaafa qiyaamaadha abbaa isaa wayita argu guyyaa fuulli gadii addaattu guyyaa fuulli gadii gurraachomsan obboleewwan islaamaa yawma tabyaddu wujuuhu wa taswaddu wujuuhu sanii duba obboleewwan keenya islaamaa abbaa Ibraahiim abbaa isaa irratti fuula gurraachomni arge fuula warra azaaba arge obboleewwan keenya islaamaa akkas ilaalee duba yaa rabbi jeen duba obboleewwan keenya islaamaa nabiyyallaa Ibraahiim rabbi isaatiin yaa rabbi maaliif akkana natti qeessaa jeen duba obboleewwan islaamaa gaafa haawamsaa kana maaliif akkana natti qeessaa abbaa kiyya maaf akkana guutaa jeen duba abbaa isaatiin maal jeen duba yaa abbaa gaafa addunyaa jiru si hadhee dadhabee akkamindaan abbaan isaa maal jeen yaa Ibraahiim arraan tana harka hin darbu jedha obboleewwan keenya islaamaa gaafaan addunyaa jiru harka siin darbee arraan tana ammoo harka siin darbu jeen duba gaafni qiyaamaa gaafatti amaanitti obboleewwan keenya islaamaa arra malee wayita kana gabatu abbaa isaa akkaan gara nyaate Ibraahiim duba rabbiin maal jeen rabbiin Ibraahiim akkaan fedha rabbiin Ibraahiim akkaan fedha obboleewwan islaamaa Ibraahiim rabbiin akkaan fedha kana duba yaa Ibraahiim abbaa kana mee akkamiin gura jeen duba silaasiifiin godhaa duba asirratti guyyaan kun guyyaan ilmi namaa wali dabruu miti guyyaa ilmi namaa magantaa wali dhaabbatu mi hagaarratti lagin duba san dhagayeen duba aniin kuni rabbiin jedhame Ibraahiimiin silaa jannata siifin naqaa jeen san dhageenye jeen duba jannanni nama hafarratti nama qaya rabbiin godhin nama hafarratti haraamin dhagayee jeen obboleewwan keenya islaamaa wayita kana Ibraahiim akka wayita garaa dadhabuu miyaa Ibraahiim tattaka ibjalaal jennu miila jala tattaka Ibraahiimiin ibjalaal jeen rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayita Ibraahiim ibjalaalee ol deebi'u abbaan isaa maaliif deebi'ee bifa horaawii isaa deebi'e obboleewwan islaamaa wayita wallaalu abbaa isaa sanii dhabe duba abbaa isaa dhabe bineensa fokkotaa kadhiigaan cuwamete obboleewwan keenya islaamaa abbaan isaa san bineensa miila afurii haqabe jechuudha santee azaaba shoroo isaa kutan obboleewwan islaamaa fakkii isarraa qayyare maaliif garaa waliin danda'u abbaanii fi ilmi garaa waliin danda'u jechuudha obboleewwan islaamaa sadiif silaaqanii fi abbaa ilmoo fayyuu taate silaaqa abbaan ilmoodhaaf bu'aa buusaate nabi Ibraahiim obboleewwan keenya islaamaa abbaa isaatiif silaa gaafa qiyaamaa akkasitti magantaa dhaabbataaf obboleewwan keenya yoo asirra gaariin dalagatin yoo asirra rabbiin hin gabbarin kanummaan fadhee obboleewwan keenya islaamaa gaafa qiyaamaa san magantaa si dhaabbatu jiru saniif obboleewwan keenya islaamaa maal ture jaata sinqii osoo jirtu osoo lubbuun si kana jirtu sinqii ta'e fodha obboleewwan keenya islaamaa sinqii ta'e heddummeeffadhu sinqii obboleewwan keenya islaamaa sinqii gaafa galaasan sinqii gaafa rabbii kee fuuldureetu si fayyadu sun obboleewwan keenya islaamaa sinqii dhaafannu baatii ramadaanaa guddatanaa jira obboleewwan keenya islaamaa akkanii baatii ramadaanaa hin hongoyne baatii ramadaanaa taarraa akkaniif hin hongoyne obboleewwan keenya islaamaa irra hedduu namaa baatii ramadaanaa hongoo jiraa beeka wanni jireenyi isaa rakkoo iteef wanni diba obboleewwan keenya islaamaa eega ramadaanii beellee khayrii wali sassaamachuu dadhabeef
baatii ramadaan irraa hongaa'e baatii ramadaan irraa kasaare obboleewwan keenya islaamaa maaliif duba arraan taallee obboleewwan keenya hedduu namaati jira kaneef soomana kan obboleewwan keenya islaamaa kan soomana jeewana auzu billah akkasuma obboleewwan keenya kan ibaadaa hin goone jira maaliif kun obboleewwan keenya islaamaa eeganii fi sooman teefu eeganii fi guyyaa sooman ol teefu wanti salaata daqiiqaa waa xiqqishos dhoorke maal obboleewwan islaamaa yooni baay'ata lubbuu ta'een injifatin baatii shayxaanii hidhamitana baatii shayxaanii keessatti hidhamitana obboleewwan keenya islaamaa yoo lubbuu ta'e injifattee lubbuu ta'e mootee waan rabbiis hin jeeun godhin gaamni itti obboleewwan keenya islaamaa lubbuu ta'e injifattee qaayee rabbi gootu numaa hin jiru beeku ha shayxaanis irraa hidhame duraan sababa shayxaana etta ha shayxaanni guddaan irraa hidhame yooniif garuu arraan taallee garuu gama rabbiin deemin obboleewwan keenya nama yaachifte baatii ramadaanaa wanti hiif dhuftee obboleewwan keenya islaamaa ati baatii horta guutuu diidhaan fixe si baatii horta guutuu badii fi maasii adda addaa fixe baatiin tun bar dhufteeti dilii baatii horta kan sirraa xaaru obboleewwan keenya islaamaa dilii baatii muduraan guutti sirraa rabbi simaanu fi beek wanti rabbiin baay'ee tana fideef ati gama rabbii deebinaan obboleewwan keenya istighfaara gunaan rabbii sirraa dhiisaa beek baay'ee tana jechuun obboleewwan keenya islaamaa baatii itti islaamni chaarjii isaa guutatee obboleewwan keenya islaamaa baatii horta guutuu waa hundatti hin goone beeku waan kan chaarjii isaa isa guutate obboleewwan keenya islaamaa namni obboleewwan keenya islaamaa baatii ramadaan duba dhuftee bilaayitti isa rakutte waa kasaayee duba akkuma ergamaa rabbii alayhi salaatu wasalaam jeetti rajula أنف رجل جرق ما رب عليه الصلاة والسلام دخل عليه رمضان أبو فنان قبرتشا لفت هاري قمو جرق ما رب عليه الصلاة والسلام نمتشان باتي رمضان عشر سنتي باتي رمضان عشر سنتي ها باتي رمضان عشر كيتي خرب نسام عرامين جا إني خدوبا إني ربي عرام قافتي خي استغفار نقولين خان توبتين ها باتي سنسا خوتي جابر خان عرام قراتي ربي سار funyaan isaa rabbiin lafatti haariguudhaan mi'a baarsa abaarsa hundaa jira sanii obboleewwan keenya islaamaa baatii ramadaanaa jechuun abdalu shuhuuri baatii akkaan caalchisuu beeke baatii hundarra baatii akkaan caalchisuu baatii ramadaanaa obboleewwan keenya islaamaa baatii isii keessa khayri hunduu dachaa isaatu beeke obboleewwan keenya yooni baay'ee tana mudhii ta'e hidhattee carraaqatin yoo baatii tana mudhii ta'e hidhattee obboleewwan keenya لبوت نفسياته انجفتن قامني اتي نفسياته انجفتو قامني لبوت اتنجفتو ما ونجرو بيك يو ارانتا انجفتن جتورا مالف ارانتا نوانتيو انجفتن قامني انجفتن لهم ارانتا شيطان رمي بيك ولا عذابات جو بيك ولا جنتات تو بليوان كسنا بربنا مي بيك اكسما شفتولي جنياتو تو رمي بيك بايتنا كيسا دو بليوان كيا بايتنا كيسا ايغني في شيطان غرغدا بدي اجدا خاص غاوا سرايدمو غاوا شيطان غدان سرايدمو غاوا دو عبادت منغونه نمك افچ بلي وكي خسداما لبوته تنبلي وكي خسداما دور كو چندو بلي وكنيا لبوته تن دبا غير غا اورت دبدو تو واجب دبا ان النفس لاماره بالسوء فان من والب المنات حمد النبي بلي وكي اسلاما يوني اتم من حركه دي بلي وكنيا فان لبو جبد رابيا سيف بليوان كنيا سنكي خاسي كيف تجوامنو اگر رب سبحانه وتعالى بايثنا نوفي بايثنا سنكي دمي فجرابيت بايثنا سنكي دمي فجرابيت بليوان كنيا اسلاما قرآن قرأودان حلقة كرمن نجيما كما اسما رادن تباني تما كماتي كرمن نجيو كموسون تين بايث رمضان سني بليوان كنيا اسلاما بايث رمضان غوتو رشيدا جامو وان جامو تخايته تمالكم غوتو كم دغي بچاغلو باتي رمضان سريف دفنه بليوان كيس اسلاما باتي رمضان وانت رفتيب ركو چنكي تنتسر رافولو بفرماسي بدوبي ابدي دراسي جباته اسيه كيسا خارته تنين فرماسي سريف بليوان كيس اسلاما اكسما ركو جباته تخاني خارته فراف ركو سنفراف اوفتر بليوان اسلاما دبا كسو بليوان كيس ما اسي باهين تم باتي كيسا خيره دمي بجد دچاران خيره دمي بجو عبدو اسي باتي سي كيسا قرآن كان قرأ قبضو بعدي سي غيسا أكام مسكرين يعيشو قبضو نفسو قبضو رمالي بعد كون تاواني متي بعدي سي غيسا ذكري هدماش قبضو ربالي وقيا خسلاما
Sani obboleewwan keenya baatii ramadaana irraa sinqii haafoon obboleewwan keenya islaamaa. Baatii ramadaana irraa sinqii akka hunda barre. Baatii ramadaana dhuftee osoo niifi waan isa jirtu irraa fudhatin osoo khayrii isii fiddee dhufte irraa fudhatin baatii ramadaana obboleewwan keenya islaamaa akka niifis hin dabarre. Baatii ramadaana akka hin dabarre obboleewwan keenya islaamaa. Osoo waan isii qabdu irraa buufatin osoo khayrii isii keessatti fayyadamin osoo rakkoo fi dinqii si mudante waan jiruuf jireenya kee keessatti obboleewwan keenya si rakke osoo niifi rabbiin kadhatin baatii dabarsituu miti beeke. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? Id'uunii astajib lakum. Aboona hadha isiniifin qeebaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Inna alladhiina yasabbiruuna sayadkhuluuna jahannama daakhiliin jaabara. Warri ammoo kadhaati jirraa boone jedha. Na kadhaa isiniifin qeebalaa jedhe warri ammoo kadhaati jirraa boone jahannam seenni xixiqqaatu haala taa'in. Gartanii obboleewwan keenya saniifuu na kadhaa yoo jedhu obboleewwan keenya baatiin tun guutuun isiidhaatu baatii isii keessa du'aayin asiitti lafa hin buune beeka. Baatii isii keessa du'aayin asiitti lafa hin buune saniifuu maaltu sirraa barbaachisa rabbii keessa harka qabattee cinqitan ta'e rakkoo ta'e hunda rabbi irraa furmaata furachuu qabda obboleewwan keenya islaamaa. Saniif baatiin tun wanti dhuftee obboleewwan keenya rakkoo sirraa fuudhaaf atiin duba khayriin ta'e sitti qaatte dachaa si godhaaf halkan qadrifaa argatte. Halkan qadrifaa obboleewwan keenya bar saamnetti dhufe waan ummanni argatanii bar khillee qadri jechuun halkan illee qadri jechuun waan ummanni amma argatanii beeke. Maaliif jennaan akkam jennaan ummata keenya umriin isaanii gabaabduudha. Ergamaa Rabbi alayhi salaatu wa salaam umriin ummata keenya amma jaasminaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hakkam jabaa jechuun dabrennaan ergamaa Rabbi akka yaadde duba gaafa ummanni ho'ee dalagataa jennaan Rabbiin maal jeen warra boonus takkaan kannaaf jeen sammaali laylatul qadri khayr min alfi shahr. Laylatul qadri obboleewwan islaamaa kaniif halkan isa keessa halkan tokko isan ibadaa baatii kum takkaa caalu amata 83 fi baatii 4 haa caalu akkas obboleewwan keenya islaamaa. Halkan kana meesanii miti halkan kun duba halkan tokko isan amata 83 fi baatii 4 wayita yaamu mi'ati umrii ta'e guutuu keessa obboleewwan keenya islaamaa yoo niifi harkasan qunnamte umrii eeyu jiyaatte beeku umrii bar warra addunyaa sana dabreetti ol jiyaatte jechuudha obboleewwan keenya khayriin tante ilaalme. Umrii ta'e guutuu gaafa niifi leelleetu qadii qunnamte warra umrii isaa leelleetu qadii qunnamte rabbi naa gurduba. Umrii ta'e guutuu gaafa leelleetu qadii qunnamte obboleewwan keenya islaamaa amata kan jiyaatte keessatti namni si ol jiyaatte beekuma jiraame ummata ammoo dabranii ol jiyaatte beeku obboleewwan keenya dachaa taate. Saniif obboleewwan keenya laaftuu miti leelleetu qadii jechuun ibaadaa harkatti akka masgiidatti dhaabbatteef laalme akka nama amata 83 fi baatii 4 ummata keenya rabbiin nu fadhaa jechuudha. Wallahi akka rabbiin nu fadhuu isaan agarsiisu jira. Yoo umrii xiqqaates umriin barsiimu umrii katoltu umriin guddattee khayriin hin jiraanne waa takka bu'aan qabdu beeku. Umriin ta'e guddattee yoo dalagaan ishii keessa dalagaan caraqatu jiraanne bu'aan qabdu obboleewwan islaamaa. Umriin ta'e haa dheerattu dalagaan ta'e haa sartu akkas tattu obboleewwan islaamaa akkuma ergamaa rabbii alayhi salaatu wasalaam jeetti. Irra caalamaa jechuun man xaala umruhu wa hasana amaluhu obboleewwan islaamaa. Wa irra caalamaa jechuun umriin isaa dheerattee dalagaan isaa tolti obboleewwan islaamaa ergamaa rabbii alayhi salaatu wasalaam. Saniif obboleewwan islaamaa halkan san kun nama tattaafii fuula qabna. Ammaan tana yeroo ammaa baatii guyyaa soomana jechuudha. Ummanni wayitanii fi kunna walakkaa kan dhufe amma kunna walakkaa seennee jirra. Wayita lakkuma joo ummanni ilmi namaa masjidni wal buusaa deema. Akkas ta'uun dhabina obboleewwan keenya islaamaa. Bakkummaa itti milkaawan bakkummaa itti carraaqanii obboleewwan keenya eeysa jennaan gama booda jirti beeka. Khayriin hedduun gabooda jirti obboleewwan keenya islaamaa. Halkan daryaa obsan gabooda jira. Mana yeroo hundi taa'aa jirti obboleewwan keenya islaamaa. Mana yeroo hundi nama teessan qamaasilee qamoo jirtan ammoo garuu wayitanii fi obboleewwan keenya masgiida irraa akka hin dhiibne dira. Masgiida rabbi akka hin dhiibne halkan salaata taraawwii akka hin raaffanne akka hin dhiibne obboleewwan keenya islaamaa. Maashaallah ammallee masgiida guuttee dhufu jirtan garuu ammoo akka nama itti qabdee laanga baatii ramadaana baatutti
hanga baatee ramadana bahutti itti hukutan alfanatti yoo haaluma kanatti huftan ilanga sooman ilanga baatee ramadana bahutti yoo nifi itti huftan qaxii qunnamni kun shakkiin qabu maal jennaan yoo masgidaan been guyyaa takkaati yoo ati guyyaa takka masgidaan been qunnamni kun shakkiin qabu balayoon islaamaa warra hunda harkasa qunnamni rabbi nu agadu sanii balayoon kan islaamaa baatii sana keessatti khayrii akkaan heddumeeffachuu balayoon kan islaamaa baatii sana keessatti khayrii akkaan balayoon kan islaamaa haa heddumeeffannu khayrii baatii sana keessatti akkaan heddumeeffachuu atu bu'aan qabu balayoon kan islaamaa yoo baatii sana keessatti sinqii ta'an heddumeeffatin yoo baatii sana keessa nama keenyaaf hin tolin gaafni dobbalee waaqii islaamaa itti namaaf tolu hin jirtu ba gaafni itti namaaf tolu hin jirtu saniifuu baasii ramadanaa wanti dhuftee dobbalee waaqii islaamaa akka nii fi khayrii ishee heddumeeffattuuf akka darajaan tirree ibsa olkaasii dobbalee waaqii islaamaa darajaan tante sunnaan akka sunnaan dobbalee waaqii fardi qixxooyti saniif sunnaa heddumeessuudhaan dobbalee waaqii islaamaa akkasitti baatii ramadanaa tanaaf fixuu nurra jiraata eega rabbi subhaanahu wa ta'aalaa cirraa baatii ramadaanaa nu kanne namni eega baatii ramadaanaa osoo niifi hawratti baasee baatii ramadaanaa akkaatiin sooma osoo jiru harabbina siin hafin kaduu hin jiru obboleewwan islaamaa ha baatii ramadaanaa qabrii taa'ee qabrii osoo jiru sanii obboleewwan keenya asiin duba arraan tana asiin anaaf si gadi obboleewwan keenya carraa guddaadhaa beeke baatii ramadaanaa tanaa si ga'uun ni'imaa carraa guddaa obboleewwan keenya islaamaa saniif ni'imaa guddoo tana carraa guddaan obboleewwan keenya maaltu atummaan itti fayyadamuudha atummaan carraa guddaa kan itti fayyadamuudha eega rabbi carraa isa kan eegu maaliin fardii dhuftee salaatuudhaan masgidatti fardii masgida dhuftee jamaa'uu salaatuudhaan sunnaa heddumeeffachuudhaan zikrii gochuudhaan obboleewwan keenya haala kanaan deemuu sirra jiraata baatii ramadaanaa baatii sana obboleewwan islaamaa baatii ramadaanaa jechuun baatii qur'aanaatii fi baatii zikriitii fi baatii obboleewwan isii keessa miskiina yaa'isan tan obboleewwan islaamaa sanin maaltu barbaachisa baay'ee kanatti akkaan gaariin tattee obboleewwan islaamaa rabbitti haal deemtu darajaan tattee haal deemtu soomanni kee obboleewwan kee nyaatumaa rabbitti zaabbannaan mindaan isaa waan guddaa obboleewwan islaamaa akkuma ergamaa rabbi alayhi salaatu wasalaam atiin soomatu bara obboleewwan keenya rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siifaa ramadii tattee hunda saabaa soomanaatiinis saabaa akkasuma maalee tuqat illee halkan tarawih salaatu rabbi siifaa ramaa beek ergamaa rabbi alayhi salaatu wasalaam man saama ramadaana iimaana wa ihtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dhanbika je namtichaan baatii ramadaanaa soomane rabbitti amanaa haalateen soomane isa san hundaa'u mala yoo godhe rabbitti zaabbataa haalateen rabbiin isaa badee maduraa hunda isaaf dhisu malee ta'a jabbaloo keessa islaamaa sanii bayitee hunda rabbiin akkasii isii oofete soomante sooma jirte maashaallah rabbitti zaabbadhu ammoo rabbiin galata salaam balleessu inna allah ajral muhsinin rabbiin galata warra toltu dalage lam balleessu beeka sanii obboleewwan keenyaatti yoo gaa'ee deeyite rabbiin galata kee lam balleessu dalagaa idileeyte wanni obboleewwan keenya ka islaamaa khayri dalagaa yennuuf wanni obboleewwan keenya ibaada jabaadhaa yennuuf wanni akkasuma obboleewwan keenya ka islaamaa salaata jabaadhaa yennuuf waan nu fayyadanii miti beeka nasiyaa wal dhaamuuf hanga addunyaa jiru obboleewwan keenya namni haa wal fayyadu eega du'ee miti osoo jiru nasiyaa wal dhaama namni osoo jiru walitti ooyee obboleewwan keenya nasiyaa wal dhaame akka sinqii gadheetu waliif sinqii si godha obboleewwan keenya islaamaa arraan tana salaataa jechuun masjida kootaa jechuun isin fayyadii beeka obboleewwan islaamaa maal rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jalla fi'uulaa kayya quraana isaa keessatti man amila amalan namtichaan dalagaa takka dalagija fayi nafsi man amila saaliyan fayi nafsi namtichaan dalagaa gaarii dalage lubbuu isaatii fi waman asaafa aleeha yoo hamtu daleeytees lubbu matee miitee abbaa beete miitu obboleewwan islaamaa rabbi miitu beeke lubbu mateeti yoo hamtu daleeytees wamaa rabbuka bizallaamin lil'aabiid obboleewwan islaamaa rabbiin gabricha tokkollee miidhuya woomaa dalagatte bacha rabbiin si haa obboleewwan islaamaa dalagaate rabbis taarisu hamtu doynaanis hamtu maangala si galchaa beeka yoo gaa'ee leeyti garba rabbii gaaratul gaaromsa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gala si galchaa sanii obboleewwan islaamaa saniif hamtuu irraa hodhan ku jira obboleewwan keenya saniif gama ibaadaa rabbii kootaa waliin jennaa beeka saniif ibaadaa haa goonu gaarii adeegnu waliin jenna sinqii wal guudhaa obboleewwan islaamaa akkasitti obboleewwan keenya islaamaa nu hundaa'u warra sinqii isaa fata rabbi naa godhu warra sinqii isaa fudhatee akkasitti obboleewwan keenya rabbi akka rabbi naa godhu wallahi
صومنا كسر ربي شراك بلو وربي نبلي وكي الإسلام الناس صوم تجيب بناغرو وربي الناس صوم تجيب بناغرو رمضان